Usiyyee fi deefi lachan keessan faanayyuu in ta'uu Abrahaam gara maatii deemuu qaba jennaan Ruuttaaniianii fi inni edda adda baanee surreeto jirraa amma immoo haadha manaa isaatii fi mucaa isaa faanaa yeroo fi isaatii akka hin dabarsine gochaa jirtu. Kanaafiyyuu ani waanan godhu natu beekaa jette. Buziyyeen fayyina isaa osoo hin taane kan ishee dhiphisaatu jiru ganaa ishiin akeekkachiisa nutti laattennaan Ruuttaadhaan dhiisaa jette. Ermeellaanis atis immoo Abrahaamidhaan dhiisi. Abrahaam gara maatii isaa adeemu yoo si faana ta'eera ta'e ishiinis hin dhufti jennaan anii fi sin amma waliin deemnaa reennaan lakki ati nu faana hin deemini. Naa bilbiltaa reennaan eeyyuu siifan bilbilaa rakkoon tokkollee hin jiraatu. Isa kanaafiyyuu fayyaa ta'ee jireenya isaa filatee kan wajjin hin jiraatu faana akka jiraatu jedhe. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jechaa jechuudha. Egaa kaleessa wanta ta'es argitaniitu jechuudha. Viidiyoo kana keessattis immoo baay'ee wanta nama ajaa'ibudha. Abrahaamii yeroo Ruuttaa faana ta'ee Ruuttaan jechaa ture. Ammas immoo Ermeellaa faana yeroo ta'etti immoo Ermeellaadhaan ta'aa jira. Harka dhibba keessaas immoo harka lama wayii wanta nagaatti deebi'u ni fakkaata. Sabiraanis immoo kinoo haala kanadhaan mataa isaallee jechuudha bareechanii fi firiizii maranii fi fidanii dhufanii jiru jechuudha. Akkasumas kanii akka Ermeellaa faana ta'uu barbaade nu'idha jedhee jira deef jechuudha. Egaa Ruuttaanii kanii hanga kanaatti maatii isaa biratti jibbamaa jirtu keessaa tokko yoo jiraateera ta'e yeroo darbe viidiyoodhaan ammas immoo inni jaalatee hin deebine wanta jedhamuuf jechuudha. Sababni isaayyuu innis guyyoota lamaan duratti waan jedhee waan deefitti haasa'e sana wanta qabuufi akkamittiin akkatti irraa ta'e dhukkubsataadha nagaa miti jennaan nagaadha kan ishiin jettu jechuudha. Deefi maannoo ifanillee akkasuma jechuudha. Amma egaa yeroo kana keessatti hin dhufanii gafa dhufanii jedhanii ciqicciki irra ture jechuudha. Askootu Abrahaam, askootu Abrahaam, askootu Abrahaam jechuudhaani ani dhuguma qircaadha ta'uu ani waan isaa hin beeku naaf hin galle kun jechuudha. Yeroo kana keessatti inni ijaanii Ermeellaa barbaadaa ture jechuudha. Kolfaallee ture jechuudha. Argitaniitti yoo ta'e guyyoota darban achi wanta kolfee wanta qallade tokkollee wanta qabu miti jechuudha. Kanaafiyyuu kan Ruuttaarraa argamus naaf hin galle kan Ermeellaarraa argamaa jirus homaayyuu tokkoyyuu naaf hin galle jechuudha. Ruuttaan harka lamaan gixxim gootee qabdi akka inni sochoone inni immoo gara Ermeellaa deemuu barbaadeetoo jira jechuudha. Deddeebisee illee akka Ermeellaa faana ta'uudhaaf yookiin immoo Ermeellaa faana nagaatti jiraachaa turellee haasawaadha jechuudha. Maaliif deemtee asii rettee Ruuttaan gaafa ishiin gaafatte jettu asii cinqatii duwwaadha. Kanaafiyyuu bashannanaa turre nuti achi jennaani ani Fatimee bashannanuudhaaf si fudhadhee bahuudhaaf jedheenanii isaantu na dhoowwe simmiti kan nu dhoowwe kanaafiyyuu waan hundumayyuu anan faana dabarsuudhaaf kan ishiin jetteetu jirtu jechuudha. Isa biraanis immoo karaa nagaa ta'e tokkodhaan jennee dubbanneetu jira jechuudha. Isaan garuu dhagaas hin jiranii nutis immoo waan isinii wanyuu hin qabnu nuti hojii keenya hojjechaa jira jechuudha. Garuu immoo fayyinni Abrahaamii fi Abrahaam nu yaaddessaa jira. Warri immoo Abrahaam fayyaadha jettanii dubbachaa jirtanis jirtu jechuudha. Isa biraanis qorichatti deebisaniitoo fidaniitoo dhufanii kan jettanis jirtu jechuudha. Namicha kanatti akkana miti moo gaafa isaan biraa deemu maal qoricha maaliitti deebisaniitoo fidaniitoo dhufan jechuudha. Intalli sun akkas jettee komentii barreessite na jalallee deemte akkasuma jetti jechuudha. Kanaafiyyuuti argeen ture jechuudha. Wantumti itti godhameyyuu hin jiru isuma sanadha. Maaliif guyyaa hanga kanaatti in ilaalchisna jedhameetoo jira akkasumallee ala deemna naan hin jenne ati jetteen jedhanii jira jechuudha. Ermeellaadhaan rakkoon hin jiraattu jedhame hundumayyuu siif hin taasisaadha kan jechaa turame. Innis ofirra gadi taa'aa ture cinqatirraatiin kan ka'e ishiinis immoo waan ta'e bakka qabatteetuma bakka booda fayyina isaati immoo bichaa jechuudha hiyya jechuudha. Nawwaaca baay'ee tokko kan nama jibbisiisu jechuudha. Kuni salphinaadha dhugaa dubbachuuf karaa biraatiidhaan an akka kiyyatti eeyyee Ermeellaan hin jaalattis hin kabajjisi jechuudha. Haa ta'u malee otoo cal jettee otoo teessee of dhaggeeffattee
isa faana raafamuu dhiiste ani baay'ee tokkodhaanii natti tola jechuudha. Maaliif jennaan haadii fi abbaan jiru obboleessi obboleettiin jirti wanta ta'eefi Ermeelaan yoo dhuguma jaalalli Abrahaamii yookiin immoo jaalalli Ermeellaa Abrahaam keessa jiraateera ta'e lafa kamittis ta'e iddoo kamitti ruuttaawwan barbaaddeeyyuu agootu inuma garashiitti deebi'aa jechuudha. Isa kanadha. Kanaafiyyuu ciqiccikii diriiriin kun oma barbaachisaa miti dheenitti fudhadhanii yeroo kana keessatti maal eenyu filachuu dandeessaa dheedeef jechuudha. Isaan soo jiraa jaanjaanii waan godhanis waan laalaniiru. Maaliif hin fayyifne guyyaa hanga kanaatti jechaadha kan turanii wantichi ariifachiisaadha yookiin immoo waan gooteeni beektaa wanta ta'eefi wanta dafee gadi gallakkisu miti jedhanii jechuudha. Dhugaadha. Yeroo tokko amma fakkeenyaaf afurri tokko namarra jira taana namni seexanaan qabame tsoomitii kadhadhu kan jedhame yeroon kennamu ni jira. Baazawee sagantaadhuma keessatti amma fakkeenyaaf chaarchii keessatti iyyuu kadhatame akka abbaan sun kadhatee yookiin immoo seexana san ofirraa ifatuuf guyyaan kadhannaa guyyaan tsomaa fi sagadaa hangana kadhadhu siin jedha jechuudha. Tajaajilaan sun jechuudha. Kanaafis ta'uu danda'a. Amma osoo haatisaa gara haadha isaatitti fudhatanii gara deessee isaatitti fudhatanii xabala isaan fudhatanii galanii baay'ee ariifidha jechuudha. Buziyyeen isaa sirratti dadhabduu fakkaattee jirti waan ta'eef yoo dhuguma garaatti baatte ta'e waaqayyo nagaadhaan si'a hiiku. Namni immoo akkuma namatti fakkaate tokkotti namaan gargaara. Irra caalas immoo fayyinni nama kanaa baay'ee tokkoon kan nama gaddisiisudha jechuudha. Wanti isaan gochaa jiran tokkollee wanta namaa galu miti. Ifaan haadhosaa ganee asiidhaan akkas jechaa jira. Ifaan immoo beektu yoo ta'eera ta'e Ermeellaa waan barbaaduufidha jechuudha. Kanaaf isa kana dhakaayii jireenya keenya gidduudhaan baataa jiruu keenya gidduudhaan baataa innaan fayyina isaati siin jechaa jirra innaan osoo fayyina barbaaddantu ta'e ishii fiddanii dhuftanii ishii faana hin dhuftanii ishiidhaanii ati deemii nuti hin fayyifna jechuunii qabdu turtaniyyuu zawwi jettee jireenya keenya keessa kan gale ishiidha kan seene ishiidha bawuu qabdii ani isaanin dhiisuu abbaa mucaa kootii abbaa daa'ima kootii jaalala isaa dhiisee jaalala isaa gatee deemuu hin danda'u. Maraadhaa maal godhure qo'ee ruuttalee jechuudha. Qo'ee Abiraam kun hin balali'amoo maalidha? Simbira moo allaattiidha? Jarri gootee cinniqi gootee kan qabdu jechuudha. Kaleessa maa akkatti hin qabatiin. Kaleessa gaafa shaanxaa koottuuti fudhadhuuti bayini jedhe dhiyoo kana jechuudha. Ji'um shanan kana maalumatu shaggareeti akkas jechuu barbaadde. Maalumatu si galcheet haadha kun akkatti dhangottotte isgoo jettu jechuudha. Isgoo abeeti jettee hanga kadhattu jechuudha. Eshii kadhadhu galfadhu siif agalu garuu immoo dhiira hojjetee siif fidu ta'uu qaba. Dhiira dabqee siif fidu ta'uu qaba malee dhiira soofaa qofarra gangalatu ta'uu hin qabu. Dhiira sirra gangalatu ta'uu hin qabu. Dhiira cabbaa ta'uu hin qabu. Dhiirri qalxaaf yoo jettee sawwattee yoo jette namatti tolti jechuudha. Kanaafiyyuu isa kana dhagaayee booda gara sabalaa geessuufis mee ta'uu danda'a. Ani kana dura dubbadheera. Sababni isaa Ruutaa harkaan bahe Abiraam bahee deebi'uu dide. Isin garee miti akkasii yaadde ta'uu dide dubbiin. Isa kanarraatiin kan ka'edha. Booda gaafa mariisisan kaachisisanii gaafa mariisisanii eenyu faana ta'uu dandeessa eenyu filattaas jechuunis in kajeela ammas irraa deebi'ee jechuudha. Deebii yeroo kanatti isaan lachuuyyuu hin jiraatu. Atota waan tokko taateetta ta'eenu inni miitaa. Yoo akkam baay'ate waggaa tokko dhiisii lamayyuu hungaan isaan argineera dubartoonni lamaan jechuudha. Simmeetishi qofa jechuudha. Tarra gootee jechuudha akkuma konkolaataa oofaa jirti waan ta'eef homaa miti. Kan miidhamu tokko Abiraamidha jireenya toon jiraatiin haadha isaati. Inni immoo yeroo baay'ee haadha isaati yookaan inni maqaa dhahu haadha koo jedha wanta ta'eef isa kanadha. Innis gara maatii kootiin deema jedhee jira. Dubartoonni immoo yeroo kanatti as garagaltee jechuudha waliin xumtu seetanii wayne gudee wal cagadaa goobas hojii wal cagadaa siniin jechuu jaalladha. Inna isa kanadha maatii bira gaa akka deemamu ta'ee jira. Ruutaan garuu fedhii ishii miti. Ifaan amma dhaqee jechuudha kajjedhee dhaqa jechuudha. Maaliif ifaan jirtu waan ta'eef ifaan hin dhaqaa achi hin baasaa. Amma maraatummaan ganaatti fufa.
hin dhaabbata isinitti fakkaatiin ganaatti fufa xoorinnatiin ganaadhaa mana gaashee fa'i biraayisi Abiraan bahee hin bada achi booddee barbaachiree galamaa as ba'anii hin iyyamaa hin wacamaa Ermeellaanis immoo egaayii adaraa keessan jettee deemanii kan fudhannee ishiin boqonnaan laattuu fi jettee sanuufti dhiisi rakkoon tokkollee hin jiru jedhanii jiru jechuudha. Akeekkachiisa laattee waan godhu beeka jettee jirti jechuudha. Ayyee waan gootu godhi waan gootan godha. Ameerikaas deema Awurooppaas deema garuu bakkuma ta'etti Abiraam Afayyu sammuutti adeebi'u dhugaa dubbachuuf jihan jee rakkoo shoshoshosh jedheeranna garuu addaateera bareedeera gurraacha tureeyyuu amma man jedhu inni isa gurraachessu sun irraa dhiqamaa jira. Osoon immoo Ermeellaa ta'ee guyyaa lamaan tokkollee ta'e tsabalan geessaa yoo ture akkuman ta'u ta'ee yookiin immoo ijoollee fichisiisee itti raccaasisa malee ani calleedha wajjin hin jiraadhe ol deebisuun ture bakka ani fixadheera bakka amma sanan